Eessarraa gooniyye? Suudiirraa. Okay, Saawudiidha jechuudha. Amma Saawudii jirta. Eh, Gosh, heeruma dhufte. Heerumadha. Gosh, dalaan dhugaa waaqayyo laal. Nama malkiin bareedaa, amalli bareedaa jechuudha. Warri dhiirri folongoon hin galtu. Surumayyuu galuu hin dandeessu ta'u. Booniidhaan folongoodhaan jedhi dhiironni maal eddoo mazzala. Yoo nama tokko keessaan asoofsiiste taate silaa hundi xumuratte tama folongoota nama keessaa nama tola miseejjii wayii I love you jettee dhuma too barreessitee fi ishii nama kana dhiistee buute dhadheesii deebisti fayyaa abbaa nagaa. Folongoodhiin jedhe dhiirra zala jirtu hundi kee. Daddaf maal edda? Maal wanta ta'e hedduudha. Fiishkaa eddamu maal edda? Okay. Hin qabdu abbaa manaa kan jaalallee buchoo namatti hin qabdamu hin qabdu. Hin qabu. Hin qabdu eessaa fidde? Eessaa fidde haadha koo? Eessaa naa fidde dhugaa waaqayyo bullaallaa namaa? Gosh! Umuriin kee meeqa? 18. 18 jechuudha laata? 18. Gosh miskiina keenya. Hin taachuudha. Hojii qabdaa? Hojii dhumaaf deemte miti hiriyaa araba? Eh, Hin taachuudha laata? Hojiidha jechuudha. Dhugaa waaqayyo jabduun talaa. Ishii durbummaan jiramu hin jiru guddee? Jira. Jira. Eessa deema? Atamoo hundaan bareedduudha. Amala, bifa, simboo qabeetti maal dhabde giifti koo maal dhabde? Doolaarri dhibba kan hin galchine akkasitti kottee kas hin baasin jechuudha. Fayyaa baara tokkittiin kan jedhe tokkittiin kee mucaan kana fakkaattu investarattana hirumsiisan. Investar bakka investar hin taane taanaan zeeroo galta. Bottii kee keessa dhaabachaa hafta jechuudha. Minaa gabbaanyini. Okay. Dhiira akkamii barbaadde buchoo ulaagaa kanatti madda? Umurii isaa, bifa isaa, dheerina isaa, amantaa isaa natti himta jechuudha. Umurii isaa 20 hanga 25. Okay, 20 hanga 25 jechuudha. 20 hanga 25. Bifti isaa diimaa magaala moo gurraacha? Magaala. Magaala. Dheerina Gidduu magariisa. giddu galeessa jechuudha. Amantaan Beentee. pheenxee. Pheenxee jechuudha. Gosh miskiina kiyya. Akka immoo dhiira nixxir wixxir jedhu darati yookaan immoo chestii kan qabu jechuudha laal. Nixxir wixxir jananni kan jedhu immoo noormaalii barbaadda. Nixxirsa jiru sun taane egaa gidduu magaleessa noormaalii mataa. Gosh maalitti naxxara silaadhu maalitti naxxara abee noo nixxir hojii haa qabaatu moo hojii rakkoon qabu Hojii rakkoo hin qabu. hojii rakkoon qabu jechuudha hojii rakkoon qabu miskiina moo kan waa hunda beeku moo kan fuudhe Ah? miskiina jechuun laal dhiira qabattoonii kan jechuudha laal miskiina jechuun dhiira qabattoonii kan shamarra bira gahee kan hin beekne jechuudha kan waa hunda beeku jechuudha utuma diikkatiin alumatti jechuudha waa hunda fixatee kan jiru jechuudha kan fuudhe jechuun fuudhee kanaati manaansa amma garuu hin jirre jechuudha lubbuudhaan adda ba'uus danda'u tarii du'uus dandeessi hin beekamu garuu kanaan dura fuudheera ma wajjin hin jiran kan filattas keessaa. Miskiina. Okay, miskiina jechuudha. Miskiina haasaa shamarraa gahee kan hin beekne jechuudha. Gahee kan hin beekne. Okay, miskiina. Qabeenya walumaan horattu. Walumaan oran. Qabeenya rakkoon qabu. Qabeenya rakkoon qabu. Kan biraa wanti dabaltu qabdaa ulaagaa keetti. Hin qabu. Hin jiru jechuudha. Hin jiru. Gosh. Abee bareedduun talaa dhugaa waaqayyo. Yaa waaqayyo abbaa manaa bareeda isaa fidiif. Abbaa manaa ishii dhaga'u. Bareeda isaa kan onnee ishii dafee itti nama fidiif. Ameen. Haani gos kee dhufoloo godhaa membira taadhee dhaloota nana. Haani gos kee dhufoloo membira. Haani gos kee dhufoloo membira. Abeet. Haani gos kee dhufoloo membira. Ishii ulaagaa ishii nan guuta dhiiri jettee lakkoos tokko naa barreessi. Lakkoos tokko. Warreen seentanii ulaagaa himachuu barbaaddan maal gootu?
shantama kaffaltanii seentu jechuudha. Ishii yoo barbaadan garuu 100 eela akkaawuntii 1,197 irratti qarshii 50 qofa galchitu ni seentu ni bashannantu ni fuutu ni heerumtu wayyoo asirra galtanii fataa jettanii bu'uu dandeessu jechuudha. Qarshii meeqaan? Qarshii 50 qofaan. Qarshii 50 qofaan. Abee rakkoon qabuun kaffalla. Soo kanfaluudha. Warri kanfaltan maqaa ittiin kaffaltan jalatti barreessu. Qallannu. Birrii galchita maqaa isaa barreessita. Birrii galchita maqaa barreessita jechuudha. Abee. 1,000 yoo nan galche dhibbaan ta'e. Carrataa jechuudha. Giligil. Joos. Wayyaanni. Irraafteetta maala gooftaati irraafteetta no viidiyoo baduu fi atamma dhufuun kee tokkuma taate ani ganaaf banisi jechuuf hin ture ati bantee quncette teessa jechuudha. Abee. Mucaa kana fakkaatu irraa maal taphatte dire? Isaan siin jedhe eessarra? Wallagga lixaa naa beekiidha. Wallaggi lixaate jechuudha. Wallaggi lixaate. Gosh. Hin qabdu haadha manaa kan jaalallee buchoo koo siin du'a siin kutama nama jettuun qabdamu qabdu laal jala murtee natti himta laal jala murtee jala sarartee natti himta. Hin qabu. Gosh miskiina kiyya. Gosh hin qabdu jechuudha. Umuriin kee meeqa? 24. 24 tam. Ayyee. Adagaa jechuudha. Abee. Akkam bifti kan amma diimaa dhamtamoo maannoo magaalaa dhamtamoo gurraacha dhamta. Chookileettiin ta'u? Chookileetti. Abee chookileetti. Ati boo maal kee chookileetti fakkaata tam? Maa chookileettuma jechuun maal jechuudha sawuyyee? Maa chookileettiin ta'u maaltu chookileettiidha? Maal keetu chookileetti fakkaata dha fayyaa abbaa nagaa maal keetu chookileetti ta'e? Chookileetti jechuun maal jechuudha? Keessatti wazii kan qabachuudha laal fuulli isaa wazaamma kan ta'e ati immoo wazii hin taane akka maammasaa gogoddee taa'aa jirta maal keetu wazii godhate akka maammasaa gogoddee teesse jechuudha hin godde. Okay wash hojii qabda? Hojii nan qaba. Maal hojii? Shufeerii. Laka ani jenne ani durman bare laal ani achuma cufaa keen bare jechuudha akka shufeera taate akkasumatti naa galte sawuyyee maalof taga maalof? Faafelli. Yeenyaa faayifeldi achiin abee adagaadha dhugaa adagaadha oofi gooftaa koo oofi jechuudha. Ishi amantaan kee maanni? Amantaan koo pheenxee. Pheenxee jechuudha pheenxeedha. Qabattoon hiikkate moo ni hiikkanne? Ay, takkaa qabattoo eegeen beeku. Yeroo marraafuu ni hiikkadha kaanni. Yeroo rafuun hiikkadha. Maalli galchama? Inni raftuu hiikkattee fi innaa baatu hiikkattee fi innaa teessuu hiikkatte siin jedhee naan minaa gabbaan. Yoo barbaadde ni hiikkatin jechuudha. Addee jala dhadhuu deema akka shaashiitti qabattoo yoo barbaadde ofirraa baasee minaa gabbaan jedhe. Maalli galcha? Maalla laallataadhaaf. Waa'een ciisa keetii maalla dhibam sa'aatii meeqatti ciiftee? Sa'aatii 12tti ciiftee 11tti kaatee dheemiti kan isa qorachaa jiru sawuyyee. Shamarra biratti hiitteetta moo ni inni siin jedhe? Ay, shamarra biratti takkaa eegeen beeku waanni. Gosh maalitti hiikkatta sila? Atoo faayifeldii keessa oolta maalti hitta? Eessaa shamarranii geesseetu jedhee manoo. Abee adagaadha dhugaa hin beeksifta. Waa malee gurguddee akkatti. Qabeenya maal qabdi? Qabeenya isuma nuufu sanan qabu maa tokko hin qabu. Kan keeti faayifeldiin. Ayyee. Isheensi jammar qabeenya barbaadutteetti gooftaa koo qabeenya walumaan urannaa dhiira bareedaa sana galchette jechuudha. Amma laata filannoo kashiiti yoo ishiin si filatte enee minaa gabbaan ishiin si filannaani anaan maal la galche jechuudha laata ishiitu si filachuu qaba si filachuu qabda jechuudha ishiitu. Gosh booniyyee akka buchoo joosmaan si ta'a joosmaan. Carraan kiyya jalqabaa isuma naa fidee gatii ta'e. Eshi. Gosh, si ta'eera? Gosh, miskiina kee intaa jechuudha dhugaa waaqayyo jalqabumaan jaalatte laaluun durman bara akkasii simboo qabeettii taate simboo qabeettii bareedduun ta'a. Eenyu ishii si bukkee?
Joosman kan jettu eenyu si bukkee sawuyyee. Qabni qullaa itti irraa qabi sawuyyee irraa qabi siin jedhan dheengadda qullaa sirratti baatanii sagalee daa'imaa mul'istanii kunoo guyyaa sadii na adeeme tiktookiin fayyaa abbaa nagasa qullaa mul'isaa kun maal inni qullaa mul'istu. Gosh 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 sii ta'eera jechuudha buchoo. Gosh miskiina baguma sii ta'e lubbuu baga sii ta'e. Okay ishii yoo sii taatetti Joosman. Ayyana tadi ulagaan gaafa duunna kennaan. Gana gaafattaa ulaagaa. Waan gaafa waan baay'ee jira. Abeeta hin gaafatte jechuudha abeeta maal marta gaammaddoo sana maal innatti martu areedamoo maal qorqoraarte sawuyyee maal fuuta fuularraa. Yen fakkaatu maanni maanni areeda miti moo kun. Gosh maal areedadha kun maal areeda gosh baguma qaqqabatte haadha koo areeda kee areeda qaqqabachuu dhufte moo fuudha dhufte sawuyyee seeraan taa'e dheerarra. Serang qaxxanii taa'e jennaan dhiitti taa'e. Okay. Gaaffii qabdaa gaafadhu gaaffii. Hin qabu. Eh? Gaaffiin qabu haalli ishee hundinaa taateetti garuu. Eeshi. Biyyaa waggaa meeqaadha? Waggaa meeqa turtiidha moo akkam? Waggaa meeqa turteetti? Umuriin ishees meeqa? Deebisiif kabooniyye. Umuriin koo 18 ta'eera. Biyya ammam turte? Ammam turte jedha biyya alaa ammam turte ta'e miti? Ayya. Ammam turte? Hin turre. Eega deemtee amata meeqa jechuudha? Waggaaf jecha. Waggaaf jecha. Ayyeesh natti immoo barbaada yookiin immoo namatti jaallatu yookiin gara fuulduraatti jechuun fiichariin kee gara fuulduraa abbaa manaa kun nama ta'uu qaba nama jettu siisteera. Yes jaaladheera. Gosh miskiina kee. Eeshi sii taatetti. Ayyana taateetti. Gosh gaaffii waan gaafattu qabdaare iddoo walii taatanii gaaffii wal gaafadhaa. Itti gaafannaan jiratteetti mini. Gaafadhu kan kunaaf asitti jira si bira jettoon gaafatture gaafadhu moon sodaatta. Ishibooni. Anaan takkaa qabattoo hiikkatteetti naan jette jalqabaan afaan na gogsite. Gurdii kee ol butteettaa? Gurdii kee ol butteetta? Eessatti ol butti gurdii? Seeraan gaafadhu soo akka gaafatamutti maali gurdii kee ol butteetta jechuun maali butachuu dhiiftire gurdii? Gurdiin uffattu ishiin si jammar surree uffatti. Ishaa ta'u waan barbaadde uffattu. Takka dhiiraaf uffata baasteettaa jechuudha. Jechuun itti bubu'aniiru kam daabboo kottachuu barbaadeen. Maqaa isaatiin. Aaraa namichi kun sirrii miti wallaa laasim. Intaa gooftaa. Intaadho naataa jenneere sirrii miti naataa situ jedheem lubbuu filannoon kan keeti. Gosh hin buunetti naataa hin jiru naataa eeran jennee dur. Nagaa isaan jiru. Jechuun si gaafachuu kootti qaanofte moosa. Deebisiif kan lubbuu. Booni. Gaafateera deebiseeraa fi kanarra maalodha? Jiraa jette. Ayyee jira taanaan. Gaariidha. Gosh miskiina kee. Ilmoo waan na gaafatu qabaattee naan naa gaafattuun. Gaaffii koo kanumaadha hundi ishee naa taateetti. Al tokko duwwaa lafaa kaatee naaf dhaabbattu. Lafaa kaatee naaf dhaabbattu. Inni fedhii isheetti dirqama hin qabdu ka'uudhaaf. Fedhii isheetti jechuudha. Yoo barbaadde kaatee yoo barbaadde hin teessi. Dirqama hin qabdu kaatee dhaabachuu.
waan tokko dirqama hin qaban shamarri mana kana dhufan kaa'anii dhaabachuudhaaf fedhii isaanii yoo kaa'anii dhaabatan malee. Gosh Ayyee boonii rakkoon kaatee dhaabattaa ka'ii naa dhaabadhodhe. Naabbadhu. Eh Naabbadhu. gosh miskiina kiyya kaatee Ayyee dhaabattu. Eh Naabbadhu. okay. Ka'ee dhaabadhotte Joosmaan. kaateen dhaabbatte jennaan noormaaliidha. Fedha koo caalumii fedha ishee waan eeguufi Gosh miisti isheen na gaafatu yoo jiraate gaafadhu. okay. Ati gaaffii qabdaa boonni sarara waan isa gaafattu. Hin qabu. Gosh gaaffii waan isa gaafattu hin qabdu sii ta'eera jechuudha. Biyyisaa eessa jedhee inni Itti mijoosi biyya kee. Wallagga lixa. bareeda. Okay, gosh. Sii ta'eera jechuudha. Okay. Intaacha gaaffii xumurtanii looshaa jenne isin gaggeessina jechuudha. Miizoliin siniif hagalan miti sirba sinii bannee immoo damaqi gooneetu sin gallakifna jechuudha. Haa dhufan miti miizoliin moo barbaaddan? Haa dhufani. Gosh booni haa dhufanii? Arfan. Okay. Gosh fedhiin nama eegamaadha waan ta'eef fedhii nama gaafachuun dirqama. Okay, miizoloonni eessa jirtu? Miizoloonni mana kanaa moqqi damaqin goona. Meessa jirtu miizoloonni mana kanaa? Eessa jirtu yee taallachuu barbaadamtaniittu? Miizoliin nama dafee mana moqqi damaq shabraq kan godhachuudha laal. Lafaa ol ka'ee kan dhiichisu. Abeet. Mee dhiironni Joosmaan bira nan dhaabadhaa. Joosmaaniin nan fuusisa dhiironni jettan lakkoofsa 3 naa barreessaa. Lakkoofsa 3. Dhiirri lakkoofsa 3 shamarri immoo akkasuma boonii bira nan dhaabadha kan jettan shamarri lakkoofsa 2 naa barreessitu. Egaa miizoliin kan dhuftan nama sirbu nama mana moqqi damaqi godhu malee nama sirra dhufee sin jettee muddataanaan xof jettee buuta jechuudha. Inni muddataanaan hin ta'u. Muguun hin ta'u jechuudha. Inni muddataanaan eeskiidha jechuudha. Eeskiidha hin ta'u jechuudha. Hin ta'u. Nama dafee viidiyoo bane. Nama dafee viidiyoo banuu danda'u. Nama dafee viidiyoo banuu danda'u. Abeet. Shamarri 2 naa barreessaa. Shamarri lakkoofsa 2 naa barreessaa. Nasiru akka dhuftaniin viidiyoo bana. Akka dhuftaniin viidiyoo warra viidiyoon banne buusaan deemu. Muutii qabadhaa viidiyoo. Muutii qabadhaa viidiyoo. Muutii qabadhaa. Viidiyoo bane. Okay. Moqqi damaqqe. Abeet. Bani. Nasiru maaliif cufta? Nasiru maaliif cufta siin jedhe sawuyyee. Bane jechuudha. Abeet. Muutii qabadhaa. Dafa shamarra tokko. Viidiyoo cufuun hin danda'amu. Viidiyoo cufuun surma hin danda'amu jechuudha. Okay. Abeet. Moqqi damaqqe. Viidiyoo namni cufee hin abaarama mana kanatti. Abaarreen taanetti irra gaachuudha. Maaliif akkasuma dheeroo fi akkasuma tokkittiin kee viidiyoo cufuun. Tokkittiin kee jechuudha. Viidiyoo cufuun hin eeyyamu. Masi. Kash. Masinis dhufteetti. Adagaadha dhugaa. Abeet. Kunoo isbiin dhufeera. Isaan kun miizoliidha jechuudha. Warri jalarraa miizoliidhaan jedhe ilaal. Caaltuu, Nasiruu, wal ilaalladhaa isinis warri miizolii taatan ija keessa wal ilaala. Asteer amma sabuu keetti ilaaltee tatama wabii ilaallattee taa lubbu. Isu battee rumta malee bitee. Wabii malee namni si fuudhu hin jiru dhumateera. Wabii ilaalladhu sin jedhe seetiyyoo. Amma yeroo durii amma bara durii mushurroonni yeroo heerumanii miizoliin immoo wal ilaallatu jechuudha. Ilaalladhu bu'eesumaan ilaalladhu jechuudha. Gosh!
warra amma dhuftaa warri wal fuudhaa warra gubbaa lamaanidha. Joosmaanii fi Booniitu wal fuudhachuudha. Warri kun Minzoliidha, Wabiidha, Caaltuudha, Nasiruudha. Wabiin ammallee jira, Asteeridha, Masiidha jechuudha. Mee follow godhaani. As dhufuun isaanii warri sin gammachiise qofti follow godhaan jechuudha. Namoota gastii kanarra jiran follow godhu. Amma muuziqaan hin banamaa kan sirbine diina mana kanaati. Diina mana kanaa jechuudha. Nasiru atama waan sirbitu natti fakkaan nama margeeradha. Dukkanatti galtee akka awultii teessee tatama. Waan sirbitu natti fakkaan. Boo'icha dhufte ta'ee waan dhufunaa beeku sawuyye. Siqi dukkana keessa. Gosh qophaa jechuudha. Qophaa. Nyaarumaan sirbita jedha sayyuu. Ookee ijaan sirbita jechuudha. Inta Booni shi mushurraa atama xiqqoodhuma ishee akka nama boo'uudhatta jechuudha buchoo. Akka nama boo'u baay'ees miti xiqqoodhuma ishee boo'icha jechuudha. Gosh maaliif mushurraan beekamaadha jechuudha laal boo'uun mushurraan beekama namni sirbine taaf godha uummata nana. Fayyaa abbaa nagaa maaloo taaf godha maaltu naqa wayii jidduutti dabil taaf godha. Amma muuziqaan hin banamaa namni sirbine diina mana kanaati dheera laal diina mana kanaa tokko lama qophaa'e. Dadhabe dhugaa afee dhukeen irraa kaase nan sirbeere lafa dhoqqeesse dhugaa waaqayyo eenyu Asteer kan jettu maal hojii sirbuun hin deebichoo Asteer hin sirbin maadha seetiyyoo itti goomatte moo maaliif cidha isaaniirra mata gombifattee teessa. Fayyaa abbaa nagaa maali dhimmata sirbine maalodhaadha. Asteer bichaatu sirbine eenyu Wabii kan jedhu maal lafa dhoqqeessitan abee Wabii dhugaa guyyaa biraayyuu sin galchama Wabiisi maaliif hatama miizee cimaa dhugaan sin jedhu miizee ajaa'ibaatati. Ati deebitee galta guyyaa biraas miizolii mana kanaa keessaa filatamteetta Wabii filatamteetta jechuudha. Gosh Masiinis Caaltuun durayyuu filatamtuudha. Asteer garuu irra deebitee qoramta. Gosh bagammaddan Boonii Endayoosii lama ta'aa ciisaa sadi ta'aa ka'aa ija amtuu inaaftuu miqqanyaa shirranyaa sinirraa haa qabu diina keessan lafaa godhu siniin ol sinaa godhu abeet akkuma amma gammaddan kanatti gammadaa jiraadhaa dhugaa siniifaa godhu kan yaaddan siniifaa milkaa'u baga nagaan dhuftanii baga gammaddanii sababa dhuftaniif galatooma. Wabii Nasiruu Caaltuu Asteer Masi hundi keessanuu thank you so much sababa dhuftaniif galatooma. Mee warri dhufuu isaaniitti gammaddan lamaan isaanii waliin ta'uun isaanii warra sin gammachiise qofti namoota gastii kanarra jiran hunda isaanii follow godhaa tokkicha dafa namoonni gammaddan qofti namoonni sin gammachiise qofti namoota gastiirra jiran mushurroota Minzolii dabalatee hunda isaanii followdhaan gaggeessaan isa tokkicha dafa warreen gammaddan qoftiin jedhe hunda isaanii follow godhani hunda dafa warreen lamaan isaanii waliin ta'uu isaaniitti gammaddan qofti namoota gastiirra jiranii follow godhaanin jedhe. Abeet sin jaalataniiru laa akkasumas isaan follow sin gochaa jiran abeet namatti tola dhugaa namatti tola abeet so keessanaasaa soba dhuftaniif galatoomaa. Thank you so much, Josie and the man keessanaasaa shi thank you galatooma. Ayene abbat thank you abeet qaxxaayee eenyu amma akkatti fuuchuu barbaadu qaxxaayee akkatti eenyutu heerumuu barbaada eenyutu fuudhuu barbaada kan jedhu anaafis gaaffiidha jechuudha. Akkasitti miizoliin sii dhufanii sirbisii banamee eenyudha kan akkatti caffaruu barbaadu. Caffaruu kan barbaaddu bichaan koottu ana jedhi jalatti ana jedhi caffaruu kan barbaaddu bichaan gosh ana jedhi maaliif carraan kan keete amma kan fuudhuu qabu siidha malee nama biraa miti jechuudha. Maaliif already inni kun fuudheera amma jala kana carraan kennamuuf eenyutu fuudha eenyuuf sirbi banama eenyuuf qawwixii goona maannoo